ummata islaamaa jabeenya isaanii haala isaan keessa turan caadilummaadhaan haqaan bulchuudhaan akkasumas hogganaa dhugaa tahanii amantii islaamaa tana facaasuu keessatti obsa isaan diin kana keessatti obsan alladhiina ghayyaruu majra taariikh warra gartee seenaa jijjiiran yoo rabbiin fedhe halaqaa ramadaanaa kana keessatti dubbanna namoota adda addaa hoggantoota islaamaarraa akkasumas ulamaa'oota islaamaarraa beeytoota islaamaa warreen taariikhni isaan irraanfate seenaa keessa deemnee isaan qorannee dirretti isaan baafna akka gartee dhaloonni lafaa ol ka'u hundi isaanitti hidhatuuf jecha namoota seenaa jijjiiran jennee seenaa teenya tadur haa deebifnu mata duree jedhu jalatti yoo rabbiin fedhe ka dubbannu taha arra namni seenaa isaa dubbaddu kana namni tokkollee qaanfatu eenyu ka eega gartee ergamaa rabbiiti alayhi salaatu wassalaam wa ba'da abii bakrin eega abaa bakriiti namni akkaan jabaate islaamummaa keessatti umar ibn al-khaxaabi isa kanaan jalqabuudhaan fedhe lanna gartee islaamummaa keessatti yoo haqaan bulchuu yette zamana khilaafaa isaadhaa isa dhuftee dubbatta hanga makka inni bulche duniyaarraa dantaa dhabuu waan jedhu halkan dhaabbatee rabbii isaa gabbaruu nama keessatti gartee akka abbaa ijoollee xiqqoodhaaf kaaniif obboleessa tahee kaaniif gartee ilma xiqqaa tahee nama isarra guddaatiif nama bulche nama akkanaati umar ibn al-khaxaab waan gartee daqiiqaa lama takkaa 10 takkaa 20 gahuu miti guyyaa guututti ollee hin fixnu laakiin ammoo jireenya isaarraa mawqifa zamana kana wajji wal qabatu keessattuu zamana keenya kana waan faffaca'u wajji wal qabatu kana dubbanna akkaataa arraan tana biitii addunyaan itti bulchitu dimokiraasii ja'anii haasawan dhiiroo amantiin islaamaa amantiin shumuuliyyaa taate ta guutuu taate tun yoomirraa itti yaadda'uu ka turte waa'ee kanaati dubbanna duuba waa umar bin khaxaabniin haasawa je'ee waliin hin gahu laakiin ammoo mirga waan feete dubbachuu hanga harga waan namaa hin sarbinetti khaja'u kana freedom of speech khajaanii dubbatan mirga dhalaadhaa mirga ijoolleetii fi mirga manguddoodhaa waan jiru zamana amiira mu'minaa umar bin khaxaab keessatti akkam akka ture kana dubbanna akkuma beekamu umar bin khaxaab ergamaan rabbii ergamee amata 5ffaa hijraa amane gaafa amanu nama 40tu isa dura amane لما أفرتم بودا من دعاء رسولاتي عليه الصلاة والسلام اللهم أيد هذا الدين بأحب الرجلين إليك دا رسولي يا رب دينك نجبيسي الرجال تمان ملماني مخيت اتختهنين جبيسي جي بأحب الرجلين إليك نملمان أمر بن هشام أبا جهل جتشوفي تكا عمر بن خطاب جي رسولي دعاء الرسولة كيف نمتي عمر بن خطاب تهي duraanuu jaahilummaa keessatti nama gartee yaada bareedaa qabu akkasumas gartee gosatiyyaaf takka ammoo ummata khiyya ji'ee loluu qofa osoo hin tahin muhammadumaatu sirrirra hin jirre ji'ee kaduulu ture amantii islaamaa tanatti oggaa haqni isaa faddabee mana obboleettii isaa keessatti islaamummaa qabate guyyaan inni amane ummata islaamaatiif fathan mubiinan banamiinsa guddaa ture sanirraa ja'a umar oggaan amane namni akkaan islaamummaatti ilaataa eenyu jechuu yaadadde if gaafadde iisuma khiyya abaa jahal tahuu oggaan beeke hulaan itti dhadhawe oggaa hulaanarraa bane marhaban bibni ukhtii ilmi obboleestii hiyyaa baga dhufte naan jee beeytee jirtaa hin ji'een bar amaneetiin jiraa diin muhammad jala deemeetiin jiraa hulaana gaccufeetiin naan dhawee hulaanaan narra gadhawee eganaa jee waan dhuftee fi ganama ati keessa dhufte kanallee rabbi haa fokkisu jee namni tokkolleen hijiraa oggaa bahu yoo dhokotaa bahe malee hin taane illaa umar ibn al-khaxaab oggaa hijiraa bahuu deemu gabbahee jee namni gartee ilmaan isaa yataamaa godhuu fadhe jaartii isaadhaa jaarsa dhoorguu fadhe laga kanatti na haa qunnamuu angama madiinaatiin godaanuu deemaa jee duba sahaboonni muhammad osoo umar hin amaniniin duratti kophatti gartee dhooysatti khasalaatan turan oggaa umar amane booda kaabaa jala dhufanii islaamummaa isaanii mul'isuu jalqaban islaamummaan isaadhaa akkuma erga